Humban gaarri isaa kana. Gaara Kafiira gubbaa jechuudha. Oboore gubbaan akkana gabbuutu kana ilaa hanqa dirree xayyaaraatitti warra humbannaatiitiitu Faransaayitiif irri gurguree isaan. Kaarimeetirik kafaltee Faransaayiin. Gaara guutuu. Dachii tana guutuu hanqaraaree kana. Kaarimeetiriin takka gaafa san sumuuni takka sumuun itti hizaabdee dachii tana mangistii Itoophiyaa irraan fudhanne isaan. Bila khasiiraa kagartu kana warra humbannaatti gurgure. Garaadummaan lafa sanii akkuma reefu jaarsi siin jee warra humbannaati. Humbannaan tun taa'anii miti beekan. Warra boruu humbannaa jedhaniiti nooleedha isaan. Nooleedha. Ammaa kun horteen isaanii ganduma qoree kana jirti. Garaadummaan baaburaa lafa isaanii gubbaarra qubatte. Faransaayiin kumbula fideeti kaabboorta fidee ilma goonee. Faransaayumaa ilma gootani. Abuna Indiriyaas maqaan isaa Elemoodaayi. Maqaan isaa Maqaan isaa ilmummaa barcumarra kaayanii Elemoodaayi jedhaniin. Gosti isaanii Faransaawiidha. Osoo baaburri dhufini warri mishineerii kun warri diina nama barsiisu kun dhufe. Awwaallatti Qudus Mikaa'el Beeta Kiristiyaan jedhanii amma 1000 dura ijaaranii jiran. Karaa Zeelaa kanaan dhufanii. Eega baaburri dhufe immoo Kotolikummaan baabura duraa dhufte beekte. Noolee tana cinaarra guddaa hotelii ka godhan. Kumbula fidaniiti. Kaabboorta fidanii, dhadhaa fidanii, noolee fuudhanii hotelii ka godhan. Amma garaadummaan Arabaa beekte Amaarri garaadummaan qabu. Afaan Amaaraa baalabbaatti ammalee garaada hin ja'an. Garaadummaan fi damiinummaan ta Arabaati. Dirreen dhawaa baabura duraas ni jirti. Baabura booda maal taate? Magaalaa baaburaa jedhanii. Magaalaa baaburaa. Akkasitti humbannaa achirra garaadummaa isaati. Kuni lafa tan akkasi qaba. Osoo kaartaatti hin baafatin ilaa har'aan tani dachii tana isarraa bitadheetiin jira abbaa dachiirra. Bitadheetiin jira hawaa isiniin kafaluu jeen. Faransaayiin. Mallasii amma dhiyeenya kana dhufe kanarraa fuudhee kafaltan malee jeenii duraa cufe malee dachiin isaan bitanne jedhanii didanii ta'an. Bilaanaas ifiif baafatan. Kaartaa ifiif itti baafatan ta mangistiin hin beeyin gibiran kafalan bitanne janka. Lafa teenya abbaa dachii irraa binne. Akkasitti lafti tun lafa Oromoo ta'uu si agarsiistii jechuu keenya. Dirreen dhawaa namni tiyyaju. Dirreen dhawaa karra meeqa qabdii? Gaara meeqaan marfamtee? Akkuma namni maqaa qabutti lafti tunis maqaa qabdi. Ilma isaatiif eenyuun maqaa moggaasa? Abba. Lafaas namumarra turee dura jirra taa'uun maqaa baasa. Amma fakkeenyaaf amma dirreen dhawaa ganda Addis Katamaa jedhan kana garaadummaa warra Haji Aliiti. Garaadummaa warra Haji Ali boruu. Gaarri guddaan gubbaa jiru sanis gaara Baabboo jedhaniin. Baabboo kunis warruma muchaati. Mucha sadii. Sadeen muchaarraa Baabboo tokko. Gaara kanaas maqaa isaaniitiin yaaman. Lagagguu as ceete.